Ayyee. الله الصلاة والسلام على رسول الله. وعن أبي مسعود الأنصاري، أبي مسعود الأنصاري الراين قرتيس يوديس ربي زرا جالته، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم اركم ربي نها قرتي ندورك أنت من القلب قرتي قتي قرتي سريرا ندورك جدا قرتي أما شرموتي الرا ندورك ammas barcaa gartee warra waa faguurraa gartee ergamaan ni dhorkee je. Hadiisa gartee Bukaarii Muslim tooteeyse. Ayyee, waan Abi Masuud al-Ansaarii radiyallahu anhu, Uqbatu bin Amrii san isa Uqbatu bin Amrii ha al-Badrii jennu tokko isa haara Badrii hamanni isaadhaa Badrii sani hamanni yeeyi ها yeey maal jedhu haa maal qaba jenne ee khusuusummaa gana dhufa jee baaba qasaamaa keessa ganaa dhufa ee qasaamaa keessatti ganaadha dhufa jee. Nahaani dhorke ergamaan an thamanil kalbi, gatii sareerraa, saree bitu, saree gurguru, saree gurguruurraa gatii isiin fudhattu saree gurgurtee haraami. Wa maaril bagiyyi, ujiraa sharmuuxxitti irraa ammaas sharmuuxa daleeytee ujiraa fudhachuu haraami jechuu. Wa hulwaanil kaayini, barcaa warra waa faguurraa isni dhorke, waa faffagee barcaa fudhachuurraayis haraami jechuu jedhe sadeenuu. Maal je? An thamanil kalbi sawaa'un kaanat, waluma qixa taatuu sareen san kabiiratan guddoo taatu ow sagiiratan xiqqoo taatu, wa sawaa'un ammaas waluma qixa sareen mu'allamatan ow gayra mu'allamatin, saree barsiifamtuu taatu ta barsiifamtuun tahin taatu waluma qixa haraamin haraamidha. Sareen feetu guddoo taati, feetu xiqqoo taati, feetu gartee barsiifamtuu taati, feetu barsiifamtuu ta'uu baatti haraami jechuudha. Wanaaqusu min alhadiisi, hadiisticha maal irraa fudhanna jennaan, tahariima haadihi salaasati, wanni sadeen kun haraam ta'uudha irraa fudhannaa. Saree gurguruu ammaas gartee kanuma hadiisa kana keessatti dubbate kana baanee walaa yancaqidu, hin hidhamu, bee'uhaa gurgurrii isiidhaan hidhamu. فإن النهي يقتضي الفساد، nahyiin fasaada faratti jechuudha. Nahyiin fasaada faratti. Saree yooniin gurgure jees gurgurii san hin hidhamu. Saree duuba akkamii walii kannan jennaan taksiisaata jedhanii. Taksiisaata ni beektan. Taksiisaata akkanumatti taksiisaata isii tana sii dabarse numa jetta malee, numa dabarsitaaf malee sii gurguren jettu jedhan, sii gurguren jettu taksiisaata irraa jechuudha. Taksiisaata waan namni guddifatu irraa, maalaa miti isiin, sareen maala keessa hin jirtu jedhan. Akkas waqad jaa fi hadiisin Ibnu Abbaasin, hadiisa Abdallah ilma Abbaas keessa dhufe maal jedha? Qaala naha nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Abdallah ilma Abbaas ni jee ergamaan ni dhoorke an thamanil kalbi, saree gurguruurraa. Waqaala ni je in jaa yaxlubu thamana alkalbi, shakhsiin tokko yoo isinit dhufe gatii saree barbaaduudhaaf jecha, famala'a kaffahu turaaban, biyyee harkatti hammaariifi. Akhrajahu Ahmadu wasaa'u al-Albaanii. Saree gurguruun hin jiru jechuudha, haraami. Yoo niin gurgura jettes gurgurri isaa fayyaan ta'u numa yaani bayla yeey mu'allamaanis hin taatu, taksiisaataan jee, taksiisaataa walumaa dabarsan, isii tana cisii dabarse numa yatta yaa walumaaf dabarsan malee hin ta'u jechuudha. Ayyee yeey hadiisa kalee irraa baanee bar meenuma tuqiyaa yoo hadiisa kalee seennee itti as oolla tuqi tuqi wana mee maal ونحوه آية ونأخذ من الحديث. Kakatee baay'een kun kumattiin gurgureef jee hoggaa dibichi as dhaabbatu. Dibicha kana kumattiin gurgureefii ja'a. Inni 800ttiin bite ja'a mushtariin. Dibichi ni dhaabbata. Guyyaa kana akkam goona? Guyyaa kana akkam goona? Namarra wal geeysaniimi jechi kabaa'een jeeta. Kakatee jechuu akkam goona duuba? Kuma san kan nuufii qaba. Boo kuma kanniif. Jennaan akkanaa miireen jechi kabaa'ee ta'e bara. Kuma kanniifi dibicha fudhadhu. Ani kuman kannu jennaan bakka gaafgaas maallaqa kee jabeeffadhu gurbaan dibichaa ooffatu. Akkan. Yeey yaa Rabbi. Maal? Hadiisa baabaati bar laal du'aayin. Hadiisni baabaa maal jedhu? Maal ni qabaate? Umuuma waan umuuma kaasiin isan seenii ni jenne khusuusummaan qabu. Hin qabu. Umuuma kaasiin isan seenii ni dura durfamaa duuba akkam jenna akkuma hadiisni kun je'e taana jenneera. Fadhu baay'ee ni mata, fadhu mushtariin ni mata, umuumummaan isaa hafte diddee bara asirratti barreeffamaan dubbisisan waraabbii san irra dhageeffadha akka gaariitti suuta dubbisnee bara kalee. Ujra sharmuxittiin ka gumnittiin sharmuxa daleeydee maallaqa. Ujraa jechuudha. Yeeyi. Mee akkam jee? Tooyiruu allooltu keeysaayis waan ni khilaafa ni qabdi deemmee sosai. Ayyee. Saree biyya hojii guddina geessitee. Deem maan qabu sadaqaadha sosai. Ammas Jaabir bin Abdillah irraa hin gardeessi odeessa Rabbii isarraa jaalatu annahu Jaabiriin. Kaana ni ta'e Jaabir bin Abdillah alaa jamalin lahu gaala isaaf ta'e tokko irratti ni ta'e. Qad a'yaa ka dadhabe gaalli. Fa'araada Jaabiriin ni fedhe. An yusayyibahu gartee isa lakkisuu gaala isaa kana gartee isa lakkisuu ni fedhe. فقال قرد جابر نجي فلايكن النبي صلى الله عليه وسلم كما ربي أنو ما كان جي قرد نني ركبه فدعا لي ناف ربي نخدته وضربه قال خي خنازني له فصار قرد قال لي ندمه إذا قرد تكان ديمين مثله ديمي سكسي خن تكان ديمين ديمي جي موجزة إرقماتين فقال دوب إرقمان نان نجي أبو قال خيخنا نا غرغرنا جي بأوقية أوقية تكتي غرتي قال خيخنا نا غرغرنا جي قلت غرتي لا غرتي زين غرغرو غرتي زيفين قنا تكا غرتي نمان غرغرو ثم قال دوبه غنا إرقمان نجي لكي أنو ما غرغرنا خنوم بدني فبعته دوبه إسافنين غرغره بأوقية أوقية تكتي غرتي إرقمان أفنين غرغره واشترطت غرتي مكادان دوده قال لكنا قلتو إلى علي غرتي غرواز كاخيا غرتي أبتو إسا غرتي قال لكنا قلتو غرتي مكادان دوده جي فلما بلغت وقمان غرتي مدينة گه إرقما دتي غرتي نين دوفه قالان إسا غرغره سنفوده اتين دوفه فنكتني نافني لكاوه ثمنه مالك إسا نافني لكاوه ثم رجعت ويغن غرتي نين ديبه فأرسل النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي أرتيني إرجع جدوب في أثري نفانا قال فانا إرجع فقال قرتي إرجمان نجي يا جابروني أدا ما كستك قرتي قتي خسر راي الرزة تودنا يا أدا أكانين قرتي قال خي قرتي فردوف أبو قال خين الراقبدو ودراهم كما لك خيتس كبدو ولما نجري لجوتو صفاته متفق عليه حديث بخاري مسلم تو حديث واز السياق ورد لفظ تنقرت لمسلم مسلم افتاتو داج حديث ني جابري نمالك. Hadiisa jabaa bara. Kanuma jaayi. Kaana Jaabir inni ta'e alaa jamalin lahu sodaa ta'e isin hin gahu. Alaa jamalin lahu gaalaa isaaf ta'e tokko irra inni ta'e. Eessarraa yeroo deeman Makkarraa gara Madiinaa adoo deemanuuti. Qawli takka adoo Ghazwaa Zaata Riqaa'i irraa adoo deemanuuti. Bareedaan kana jedhan ka Zaata Riqaa'i kana. Kaana alaa jamalin lahu Jaabir gaafame gaala isaaf ta'e irratti ta'uun kun jennaan adoo Makka irraa gara Madiinaa deemanuuti takka qawli takka Ghazwaa Zaata Riqaa'i irraa adoo gala yaa'anuuti. Waazaa huwa raajihu kanuma qabdan kanaas minhaan akkana ja'a. Qad a'ya ka dadhabe fa araada ni fadhe duuba Jaabiriin fa araada gizee ju namaatu isa duubaa jechuu jira eenyu abbaa kitaabaa takkaa darasaa isaa takkaa isumaaf firraa achi qabe akkana jennaan waa sadeen kana ayyusayyibahu isa lakkisuu gaala kana lakkisuudha fadhe qaala ni je falahiqani nabiyyu sallallahu alaihi wasallam anumaa akkana je'e Anumaa gartee gaala kana lakkisuu fadhe ergamaan duubaan na dhaqqabe jedhe. Ergamaan kaa qaayidaa isaatti waraana gara duubaa deemaami. Hogganaan kaa gara duubaa deemaa bara amiirri. Fada'aa lii naaf kadhate. Du'aa'ii naaf godhe jedhe. Haazaa yufiidu anna du'aa'a kaana li Jaabiriin. Hadiistichi kun maal kanna jennaan du'aa'iin Jaabiriif. Wafii riwaayatin riwaayaa biraa keessatti fadarabahu birijlihi Miila isaatiin gaala kana dhiiteeti wada'aa lahu gaalaaf Rabbi kadhate yaa Rabbi gaala kana kaasi je'ee. Wahaazaa yufiidu anna du'aa'a kaana lil jamali riwaayaan tun du'aa'iin ta gaalaati jetti riwaayaan taan. Wayujma'u beeynahumaa jammiin jidduu isaan lamaanii godhame akkamitti bi'annahu sallallahu alaihi wasallam da'aa lahu wali jamalihi rakkoo jira Jaabiriifis du'aa'ii godhe gaalaafis du'aa'ii godhe. Hin tolu? Irraa baana qaba. Itti mee gala. Ayyee. Wadarabahu ni dhee. Gaala isaa kana ni dhee. Waan dhaheen himee asitti hin himne. Gaala kana ni dhahee maal ja'a gaala kana ni dhahee falayiqanii wadarabahu ni dhahe gaala kana wafii riwaayatin lil bukaariyyi asitti waan dhaween hime riwaan bukaariidhaa bimihijanihi bakkoraadhaan dhahe jette. Wafii riwaayatin limuslimin bisawxin riwaan muslim halangaadhaan dhahee jette. Duuba akkamitti jammii oli goona tareefu miila jettiimi. Akkamitti jammii oli goona jennaan wal qissatu muta'addidatun qissaan adda adda jechuudha. Gaafa hedduudha Jaabir kanatti gaalli diduun takka jammiin takka Jari hundi wali qabame. Miilaanis dhiite, alangaanis dhee, baakkooraanis dhee. Rakkoo jira. Hin jirtu jechuudha. Hayyee. Qawluhu bi'inii. Ichira dhayna kaa. Fasaara sayran lam yasir mithlahu. Faqaala bi'inii ergamaa jaa bi'ooqiyatin ooqiyaan takka giraama meeqa if keessaa qabdi jenna? 40. Riwaayaan tun awqiyaa takka jette. Wafii riwaayatin ukhraa bikhamsati awaaqin awqiyaa 5. Wafii riwaayatin kunoo gaa lakkooysa waan nidhe jennee miti. Lakkooysa gartee illaadha jennee miti. Ee illaan gatii gaala Jaabir keeysaa tun illaa mu'athiraa miti. Kana fide tadriib sheekhaa geyra mu'athiraadha. Amma riwaayaan tun owqiyaa takka jette. Wafii riwaayatin ukhraa bikhamsati awaaqin owqiyaa 5. Wafii riwaayatin ukhraa eydan bi owqiyateyni owqiyaa 2 fi diraama 1 takkaa owqiyaa 2 fi diraama 2 akkana jetti. Diraama owqiyaan takkaa ukaa diraama meeqa 40 diraama 41 takkaa'u diraama 42 jechuma. Wafii ba'dihaa gariin riwaadhaa akki jettu bi arq maal jedha bi arba'ati danaaniira diinaara 4 jetti riwaayaan garii. Wafii ba'dihaa gariin riwaadhaa akkam jetti bi thamaani mi'ati dirhamin. Dirhama gartee 800. Wafii ba'dihaa bi'ishiriina diinaaran, riwaayaan garii diinaara 20. Waqad jama'a beyna haazihii riwaayaati, jidduulee riwaayaa tanaa jammii godhe. Eenyu? As-Suheyliyyu, Suheyliin jammii godhe. Warawaa an wajihin sahihin innahu kaana, wajhii sahihaan gartee irraa odeeyse, innahu kaana, Jaabir ni ta'e, yaziidu ka ida'atu ta'e, dirhaman dirhaman, dirhama tokko tokkon itti naa ida'a kaa jaallaa bikaza itti. Wakullamaa zaadahu, cufuma hoggaa isaa ideetu, yaquulu qad akhastuhu jeetuma, Jaabir ka fudhadhe jeetuma odeeysa. Ni gala. Cufuma gartee hoggaa itti ida'aniif warra itti ida'a jaadhe, hoggaa itti ida'an hunda akkuma waan duruu kaa gatiin irraa dhumtetti odeeysa. Ammaas itti ida'a jaan, ni ida'aniif, ammaas itti ida'a jaan, ni ida'aniifi je. Takka wallaahu yaghfiru laka, ergamaanis Rabbi siif haa araaramu jaan. Waka'anna Jaabiriin qasada bizaalika kasrata istighfaarii sallallahu alaihi wasallam, akka waan Jaabir istighfaara ergamaadhaa kana heddommeeyfachuu fadheelaa ammaas itti ida'anuma jaan, istighfaara kana heddommeeyfachuudhaaf jecha. Takkaa jammiin tana takkaa maal ja'a, maal ja'a sa jammiin ta biraa takkaas numa jirtiimi. Yajibu almasiiru hadiisa Jaabir qawli khayri maal ja'a, waan bee akkasi jammiin akkasi waraqaan taan san hin dhufne akkasi isin harkan jirtu akkasii jechu. Amma hadiisticha gartee maal irraa fudhanna jennaan, maal je'esa wayi dhume. Bi'uqiyatin waraqaa taaniitu hafeesa kunooti bo ni qabnaa bare. قول وضربه، وفي رواية للبخاري ميجنة، رواية مسلم صوتي، والقصة متعددة. تكا كمريف جنة. قوله فصار سيرا، وفي رواية فلقد رأيته فين أركج جابرين خنين إرجما راقب. قوله بعني بأوقيات، أوقيات كان، وفي رواية أخرى بخمس أواق، وفي رواية أخرى أيضا بأوقيتين ودرهم أو درهمين، وفي رواية ب4 دنانير، وفي رواية ب800 درهم، وفي رواية ب20 دينار. وقد جمع بين هذه الروايات، وقد جمع الراندن جمعين قدمي جدو رواياتنا مالين بما لا يخلو عن التخلف، وان الرا هنداو الرا تخلف نجر. ونرجع إلى الترجيح، كرا ترجيح ديبنا، فإن حديث الباب راجع، حديث بابا خناتو راجها. تكا ترجيح ما ديبنيتي riwaayaalee 40، dirhama 2، diinaara 20، ta diinaara akkana jettu kana hundaa'u dhoyneeti jechuu, riwaayaa ta asii tana qabannaa jechuu, tanaatu irra raajiyaa. Maalifiif jennaan, likownii fil muttafaqi alayhi. Qawlu washtarata jechuun washtarattu jeemi maqaadhaan dhawadhee je. Wafii riwaayatin muttafaqun alayhi wastathnaytu, istasnaan godhadhe, istasnaa gaa haaniin galaan jee umlaanahu ilaa ahlii. ويفيد هذا، أما حديث كمال رافض النان بجواز الجمع بين البيع والشرط. حديث حكم حديث أمان رافض النان شرطي دافي gurgura walitti qabuun ni ta'a jechuudha. Shartiidhaa fi gurgura walitti qabuun akkanaa kun ni ta'a jechuudha. Kan taanee jira malee shartii fi gurgura kunoo walitti qabuun ni ta'a. Duuba hadiisa wannaatiin waliin dhabu. Hadiisa nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an bee'in wa shartin. Laakiin fi maqaaluun hadiisti keessan tuqaa qaba. Waan maalaa taqdiiri siyati yoo sahiha jenne yoo فنقول نجنة فإن هذا الشرط متأخر عن البيع، sharxiin tuni bee'ii irraa booda aantuudha laa, eeguma walii gurguran booda hayaa galuuni jechuudha. Sharxii adoo gurguranii dhin walii godhaniitu dhoorkaadha malee, egaa sharxii adoo gurguranii dhin sharxiin mana galuuniin siifiin gurgura jechuudha dhoorkaa malee, walii gurguraniiti Jaabirii fi ergamaa walii gurguranii haa yaa ergamaa Rabbii manatti hin galuu ichi booda jechuudha yoo seeyaa jenna. Yoon kaan hadiistichi tuqaa qabaa. Walam yajtamii bihi, walitti hin qabamnee jechuu. Amma hadiisticha maal irraa fudhanna jennaan, sharxiidhaa fi gurguroo walitti qabuun ni tahaa jechuudha irraa fudhannaa jee. Sharxii fi gurguroo walitti qabuun ni tahaa gisee jenne, duuba hadiisa kaanii waliin dhabuu jennaan, gurguraa fi sharxii walitti qabuu irraa ergamaan ni dhorkee hadiisticha ju'uun ta'aaruda waliin godhuu jennaan, hadiistichi san tuqaa qabaa jenne. Yoo hadiistichi san sahiha jenne, akkam jennaan, gurgurarraa hadiistichi kun gurgurarraa sharxiin booda aantu, guyyaa sharxiin irraa booda aante humaan qabu. Eega walii gurguranii haa mana galuunii jechuun humaan qabu jechuudha. Darajaan hadiisaa muttafaqun alayhi. وعنه قال. Hadiisa jaa ergalaa kuma.